Marii biyyoolessaa Itoophiyaa keessatti geggeessuudhaaf karoorsame ilaallatee Dr. Alamuu Simee ministeera qindeessaa giddugala ijaarsa sirna dimookiraasii akkasumas Profeesar Isqeel Gabbisaa Yuunivarsiitii Keetariin irraa mariin isaanii wajjiniin taasifame kutaan lammaffaan qophii keenya kaleessaa keessatti darbuun isaa hin yaadatama. Amma kutaa lammaffaadhaaf isa dhumaatiin inni kaleessa darbe kutaa tokkoffaadha. Kutaan lammaffaan immoo amma darbaa jaallanneetu dhiyeessee itti dhiyaadha. Mariin kun jalqabamus yeroo gabaabaa keessatti furmaata argatu jedhu namoonni hangi tokko. Dr. Alamuu Simee garuu murteessaan maal akka ta'e naa ibsan. Mariin dhugaadhaa handafee xumuramu jira. Hanimmoo itti fufiinsa yeroo fudhatu jira. Biyya lafaa kanarratti mariin akkasii kun ajandaan tokko dafee fala argata irratti walii galta. Ajandaan tokko hin falmasiisa. Gara sagalee uummataatti deemuu qaba. Riifarandamiitti hangas deemuu danda'a jechuudha. Akkaataadhuma bifa ajandaati irratti murtaa'a. Ejjennoo qaamoleen marii san irratti hirmaatan ajandicha irratti qaban irratti murtaa'a. Kanas ta'e san garuu marii biyyaalessaa jalqabuun mataasaa fala. Biyya kana keessa sirna ijaaruudhaaf nagaa waaraa buusuudhaaf jalqabbii waan ta'eef kanaan alatti falli biraan jiru. Kan nu fayyadu obsa fixachiisaa ta'uu danda'a. Yeroo fudhachuu danda'a. Garuu immoo karaan biyyi ittiin ijaaramu, karaan sirni ittiin ijaaramu, karaan waliigalteen biyyaalessaa ittiin gaamu karuma kanaa fi karaa kana qofa. Jedhu amantaa qabna nuti. Marii gaggeeffamu kanarratti murteessaan namoota itti hirmaatanidha jedhu Dr. Isqeel. Namoonni keessatti qooda fudhatan sun eenyu akka ta'an akka murteessu. Warruma yaada wal fakkaataa qabu fakkeenyaaf Itoophiyaan biyya tokko taatee akkuma kanaan duriitti itti fufuutu irra jira yoo jedhama ta'e kana dhalaa rakkoo kan fide naannoleenis humna qabaachuutu irra jira kan federaalaas aangoo qabaachuutu irra jira eenyutu achirratti qooda fudhata ajandaan isaas maal ta'a akka jedhutu murteessa dheerachuu isaatii fi gabaabbachuu isaatii irratti yoo warra walii galu duwwaatu wal sassaabee dubbata yoo ta'e rakkoonis hin hafti dubbiin isaas hin gabaabbata. Yoo immoo waliigaltee gochuun irra jira wal mo'achuus hin dandeenyu. Walii wajjin immoo jiraachuun immoo dirqama keenya waan ta'eef waliin dubbachuun irra jira. Wal danda'uun irra jira yoo jedhame immoo sirriidha negoosheeshiniin isaa torban baay'eeyyuu fudhachuu danda'a, ji'aayyuu fudhachuu danda'a. Kun garuu dirqamuma ta'a jechuudha dheeressuusa. Rakkoo Itoophiyaa kaabaa keessaa maaltu furuu danda'a? Gaaffii koo xumuraa Dr. Alamuu Simeef dhiyeesse ture. Isaanis akkas jedhan. Warra humna filatee humnaan biyya diiguudhaaf deemu afaanuma isaan ittiin dubbachuu barbaadan saniin dubbisuudha. Afaan guntaan filate wayyaan filate biyya kana qawweedhaan diiguudha. Itoophiyaa hoo danda'e akka waggaa 27 bitee saamee dhiitee bulche sanitti bulchuudha. Hoo isa hin dandeenye immoo Itoophiyaa jedhamtu tana diiguudha. Amma Itoophiyaa wayyaaneen dhiitee saamee bulchu akka jirre ifa galee jira. Kana uummanni Itoophiyaa guutummaan guutuutti akka hin eeyyamne afaan isaaf galuun itti himee jira. Yaaliin jibbaataa inni gochaa jiru biyya diiguu danda'e, shororkeessummaa uumuu danda'e isa yaalaa jira. Kunis akka hin danda'amne afaan isaaf galuuf itti himamaa jira jechuudha. Afaan inni filate ammaaf qawweedha. Afaan qawwee saniin gatii isaa argachaa jira. Rukuttaa hamaa rukutamaa jira. Yeroo gabaabaa keessattis akka lammata balaa biyya kanaa yaaddoo biyya kanaa hin taanetti gatii isaa hin argataa jennee taman. Kanarra darbee humna kana keessa karaa nagaatti namni amanu qaamni amanu yoo jiraate mariidhaan waliin biyya ijaaruutti kan amanu yoo jiraate qawwee lafa godhanii qaamni mariitti deebi'u yoo jiraate mariin eenyufuu cufaa miti. Garuu harka tokkoon qawwee qabachaa harka tokkoon immoo hin mari'annee tapha akkasii warra taphachuu barbaadaniif hin eeyyamamu. Gaafa humni yakkamaan taane isaan keessaa bahee inni injifate qawwee guutummaan guutuutti lafa godhanii akka qaama Itoophiyaa tokkootti karaa nagaatiin dubbii keenya fixachuu barbaadna gaafa jedhanii dhufan mootummaan Itoophiyaa kana ejjennoo isaa dursee ibsee jira. Karaa nagaatiin tarkaanfachiisa qaama jedhu hundaafuu dhufaa miti haala ammaa hona gaafatte garuu haalli ammarra jiru akka isaan biyya kana hin diigne akka isaan balaa biyya kanaatti hin taane gochuudhaaf hojiin hojjetamu cimee kan itti fufuudha jechuudha. Rakkoo kana furuun harka mootummaa Itoophiyaa jiraa jedhu Dr. Isqeel Gabbisaa. Mootummaa Itoophiyaatu waraana sana dhaabuutu irra jira. Lafa dur turetti deebisuutu irra jira. Tigraayinis lafarraa fudhatan deebisuutu. Namoota Tigraay warra hidhamanii gadhiisuutu. Qabeenya isaanii kan irraatii saaman hunda deebisuu danda'uutu irra jira. Wanta staatus quo ante jedhamu. Wantoota illee akka gaafa waraanni sun hin eegalin
isa duratti deebifamuutu irra jira jalqaba. Kana kan gochuu danda'u mootummaa Itoophiyaati. Kana kan gochuu danda'u mootummaa naannoo Amaaraati. Mootummaa Itoophiyaatu egeree ijoollee keenyaati, egeree biyya keenyaatiif jecha nan dhiisa jedhee dhiisuutu irra jira. Gabaabaan kana wada karaansaa. Baatii Sadaasa darbe bulchiisa naannoo Tigraay keessa ka turan humnootii federaalaa irratti addi bilisummaa uummata Tigraay yookaan TPLF tarkaanfii waan fudhateef jecha duula seera kabachiisuu eegaluusaa mootummaan federaala Itoophiyaa beeksisuunsaa ni yaadatama. Keessummoota koo lameen Dr. Alamuu Simeef Dr. Isqeel Gabbisaa galateeffachaa kan hin har'aaf jedhe xumuraa an jaallannee gammadaati.